Laa yafuutannaka fi haadha shahr ju sin dabrin mata duree juu tokko insha Allah qabannee dhiyaanne. Sin dabrin mata duree juu maali dhiiroo? Wanti sin dabrin juu kun, kutaan kun kutaa bal'aadha. Kutaa jaatti qoonne. San keessa har'a kutaa tokkoffaa furanneeti insha Allah zaa hanga qabnu fayyadamne xumurarra sheekallee du'aayii gooyisna. Akkam jettan jarana? Allahu akbar, fajazaakumullahu khayran. لا تفوتنك في هذا الشهر إلا على الفائد، bu'aa irratti malee. Dura irratti wanni nuti jennu bu'aa irratti malee sin dabrinii jaa. Khayrii baatii kana keessa jiru, khayriiwwan baatii kana keessa oomishamu, keessattuu baatiin tun baatii Ramadaanaati, baatii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessa dubbatee, shahru Ramadaana alladhii unzila fiihi alqur'aan. Baatiin Ramadaanaa baatii kabajaa qabdu, baatii isii keessa Qur'aanni buufame jee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessa dubbate. Kanaaf obboleeyyan kiyya, baatiin tun duba akka laaftutti si jalan dabrin. Baatii tana keessa soommanni isii keessa soommanamu, dhaabbinni isii keessa dhaabbatamu, du'aa'iin isii keessa kadhatamu, khayriin baatii kana keessa dalagamu takkaan isii sin dabrinii waan jiru insha Allah qabannee dhufne har'a. Haya, qabxii silaa kaafnu hedduudha. Bu'aa irratti malee sin dabrin, baatii tana keessa bu'aa irratti malee sin dabrin waan jiru eegalaallee mata duree kana jalatti qabxii tokko waliin laalla. Qabxiin tokkichaanis maali? Salaasu saa'aat, yeroo sadii. Yeroon sadii laa tafuutannaka sin dabrinii. Yeroon sadii sin dabrinii. Yeroon sadeen kun ammaas sa'aa mustajaabaa, sa'aa gartee isii keessa du'aa'iin qeebalamu, ammaas baatii Ramadaanaa keessa jirti jechuudha. Sa'aan sadeeniin amma dubbachuu deemu tun baatii Ramadaanaa keessa jirti. Sa'aan sadeen tun sin dabrin. Dhiiroo, sa'aan sadeen tun tami obboleeyyan kiyya? Rabbi subhaanahu wa ta'ala, wasaari'u ilaa maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samaawaatu wal ardu u'iddat lil muttaqiin. Gara araarama Rabbii daddafaa jee bar. Araaramni kanaa achi ka biraa jira jedhan. Daddaftan amma isiniin kun gara khayrii daddaftan, gara salaata taraawiyaa daddaftan, fuula Rabbii dhaabbachuu daddaftan na fakkaata. Rabbi isinirraa haa qeebalu. Sa'aa sadeen saniin isin biraan ge'a. Hawwuu qabda dura. Sa'aan sadeen tam anuu na cinqe. Sa'aan sadeen silaa mustajaabaa, sa'aan sadeen silaa nu dabruu hin qabne sa'aatamii? Tokkoffaa, katabi narraa duba, narraa katabi. Inda al-ifxaar, bakka soommana furanitti, bakka soommana furanitti du'aayitamtuu qaraamame. Zahaba zama'u wabtalati al-uruqu wa thabata al-ajru inshaa Allah. Maal jettan jedhan? Inshaa Allah du'aayitanaa qaraamaami. Bakka tanatti du'aayii akkaan harka Rabbii keetitti ol qabi. Bakka tanattis du'aayiin ni fuudhamti jaan. Sa'aa qeebalamtuu sa'aan tun sin dabrin duba. Baatii Ramadaanaa keessa jirta. Sa'aan tun abadan sin dabrin. Sa'aa furaaf deemtu, azaanni dhiyaate, wal geeyse. Bakka tanatti harka karaa Rabbii keetii ol qabi duba. Watafarraq fiihaa, waa hunda irraa qulqullaawe. Waa hunda irraa qulqullaawe. Maal malee? Kadhaa Rabbii malee sa'aa kana keessatti. Rabbi subhaanahu wa ta'ala Qur'aana keessatti, ud'uunii astajib lakum inna alladhiina yastakbiruuna an ibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Isaan na kadhaarraa boonan, ibaadaa tiyyarraa boonan, jahannam haala akkamitti seenan jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Haala xiqqaatoo ta'aniin jahannam seenan jedhe. Aboo nama ummata Muhammad ta'e hunda Rabbi jahannam nu haa baasu, obboleeyyan keenya. Jabduudha dubbiin tun duba. Jabduudha. Ibidda jahannam jalaa namuma arrabni isaa shahaadaa tuqe hunda Rabbi najaa nu haa baasu. Ikhwatal iimaan. Obboleeyyan Rabbiin iimaanaan mana isaatti wali qabate. Fa'inna lissaa'imi, nama soommanaatiif gammachuu lamaa jiran jenne. Gammachuun duraa hoggu furaati. Amman gammanne isiniin kun har'a. Maaltu gasii isin gammachiise? Allahuma jarana. Abbaan khaznaa gammachuu harkaa qabu eenyu? Saambuusaadha. Jara keenya timiraa? Moo dinnicha daabboo saambuusaa? Laa, shurbaadha. Ma'awaa nyaatan kanaa miti. Ka gammachuu harkaa qabu Allaha jalla jalaalu. Gammachuu isaa isin haa badhaasu duba. Laal, bakki gammachuun irraa oomishamu, faafrikaan gammachuu buyuutullaahi jalla jalaalu. Mana Rabbiiti duba. Faafrikaan maali? Faafrikaan gammachuu mana Rabbiiti. Kollejjiin Abubakri oomishee eessa? Ka Umar oomishee eessa? Ka Usmaan oomishee eessa? Sillee kanumaa oomishuu ta'a duba. As keessa eebbifamuun kajeeltu ati. Warra asii eebbifameen waa taa'isu gaa. Haya. Obboleeyyan kiyya, adillaa hoggutti finnu sa'aan kun mustajaabaa ta'uusaa. كما جاء عند الترمذي من حديث أبي هريرة قال صلى الله عليه وسلم: ثلاثة لا ترد دعوتهم. Nama sadii kadhaan isaanii hin deeffamtuu jee. Hin deeffamtu jechuun hin qeebalamtu jechuudha. Akkasii miti. Ni qeebalamti jechuudha. Nama sadii kadhaan isaanii deemsi hin qeeballuun je'aniinii olii. Akkas jechuudhaami. Haya, namni sadeen san kami dhiiroo? Anaa fi ati nama sadeen san keessa jirraa. Obboleessa kiyya. Kan halaala taa'ee alaa shabakatil internet. Walxaxa interneetaa irraa sagantaa kan hordofu. Obboleettii tiyya. Ta walxaxa interneetaatirraa sagantaa kan hordofu. Alaa mubaashara hawaasa keenya kan gartee masgiida kanaas taa'ee ka alaas taa'ee sagantaa kana hordofu, nama sadeen kana keessa jirraa. If laaluu qabna gaa waan hadiisa nabiitiin dubbatame. Haya. Tokkoffaa, imaamun caadil, daanyaa haqa dalagu. Imaama masgiidaatis ni ta'a. Itti gaafatama afooshaallee ni ta'a. Haadha afooshaallee ni ta'a. Itti gaafatamaa quubiillee ni ta'a. Haqa dalagu. Shawwaddiin hin jirtu quubii keessa. Daaraa ol kutu jira gandi quubiidhaan tuba. Gandi keenya kun quubiin daaraa ol kute. Rabbi na jaa baasu duba. Mee aamiin. Ganda keenya kana Rabbi na jaa baasu. Ganda quubiin turaaf wal godhe kana yaabboleessoo. Tokko sheekha teessi. Tokko imaamun caadil, daanyaa haqa dalagu ennemi. Lammaffaan, wassaa'imu hiina yufxir, nama soommana afaanii qabu. Nama soommana qabu hoggu furuu deemu san. Soommanaan oltee miti. Isumaa jecha kadeerattis achi deebiteetuma waa godhuu dandeessu laa. Eegaa ka mana meexee mana duubaas waa godhuu dandeessu. Hundarraa if qabdee soommana fuula Rabbii sa'aa silaatti furan san furuudhaaf dhiyaatte. Bakka kanatti nama soommanaa kanarraa du'aa inni qeebalamti jedhanii sin dabriniin siin jaduba. Sin dabrin. Haya. Sadaffaa, da'watun mazluum. Kadhaan nama miidhamee, gaafa miidhamtees firra hin rafin. Miidhamuu kee beeytemi? Harka ol qabi. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa gabrittii gartee gabrittii akka malee isatti kafarte. Isiisan irraa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa na kafarte jee haqasii biran kutu Rabbi. Ka isa kafartee jirtu. Haa jiran dhiiftu. Ka isa kafartee jirtu Rabbi maal godha jara keenya? Irraan fuudhu? Rabbi nurraa fuudhu duba. Mee aamiin. Sa'aa takkaan tuqeemi? Takkaan tuqeemi? Haya. Garuu wanni si dhaammadhu. Walaa tansaa, hin dagatin, du'aa'ii ta'e keessatti obboleeyyan keenya warra dhumee qabrii galan, ummata islaamaa hanga dhumee qabrii jiru akkan daganneen sit dhaammadha. Akkam jetta? Isaan kanaan akka wasiyyaatti isinit dhaammadha. Maalakum haafe lamaa femi lamaan kanatti idee kutaa itti aanu yeroo biraatiin isinii wantii godha. Haya. Saa'atu saaniya. Sa'aan lammaffaadha. Fi aakhiri leyli. Halkan walakkaa wayta za'aan jaha dabree za'aan jahan kaan dhufu, sa'aa kanaas ol ka'i, fuula isaa dhaabbadhu, Allahu akbar ja'i. Isii tanaas katabinarraa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa gabroottan kiyya eessa jiran, warri waan barbaadan na kadhatan kaniin kannuuf, kan gartee araarama na gaafatan kaniin araarama isaaniif irra dabru jee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Kanaaf insha Allah yeroo san harka ol qabna moo akkam jettan jara keenya? Sin dabriniin jaa, insha Allah yeroon kun sin dabrin. Wa amma thaalis, sa'aan sadaffaadha. Sa'aan sadaffaa fahiya juluusuka ba'da salaati alfajri, sa'aa salaata subii booda, sa'aa salaata subii booda bakkumatti sagadde teeysee Rabbi kadhatta, hattaa xuluu'a shams, hanga gartee aduun baatutti bakkuma san teeysee Rabbi kadhatta. Sawaabni ati qabdu sawaaba nama hajjii godheeti, hajjuma harkaanaan bakka hin buune malee. Warra waafaqamu Rabbi nu haa taasisu. Yaadaa muraada isin haa guutu. Quuqaa isin dhaabbatu Rabbi isin irraa buqisu. Sa'aa du'aa'ii takka maas ta dagachuu hin qabne, ta isin dabruu hin qabne, wabil ashaari hum yastaghfiruun, yeroo hiraabaan dagatinaa. Mee takkaa nama bakka hiraabaan Rabbi kadhate gartanii namuu mirqaaneetuma sawaaqa afaan keessa of yaa akhi, akkasii miti. Bakka tanattis akka hin daganneen isinit dhaammadhaan. Wabil ashaari hum yastaghfiruun, mu'mintoowwan warra gartee yeroo hiraa baasan araarama Rabbi irraa kajeelan jee bar. Warra araarama harkatu Rabbi nu haa taasisu. Sa'aa hiraabaa isini dabartii ulii? Sa'aan furaasi dabartii? Subii booda teessee bakkumatti sagadde san turtee, achii Rabbi zakkartee, Qur'aana qaraatee, hogguu aduun futtuq ol jettu raka'aa kee lamaan irra buustee hajjii gootee galuu sini dabartii? Allahu akbar, Allahu akbar. Fajazaakum Allahu khayran. Laa yafuutannaka, mata duree sin dabrin jiru kana insha Allah kutaa lammaffaa isaa insha Allah, insha Allah yoo Rabbiin keenya fedhe galgala boruutii itti deebina. Wa aakhiru da'wati an alhamdulillah. Sheekhaan gara insha Allah sagantaatti ol kaasa.